Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Harargee Bahaa, aanaa Kombolchaa, magaalaa Malkaa Raafuu jirra. Rooba cimaa halkan irraa salaata ishaayii za'a takkarraa eegalee haga za'a afurii roobeen kunoo akka agartan kana jechuudha. Biitii baatee ala jirti. Amma yeroon tun halkan irraa za'a 6 mana manatti galaanni seenee jira jechuudha. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Share share godhaa, mee share share godhaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Halkan irraa za'a 6 yeroon amma jirru tun hawaasni ba'ee ala jira. Kun akka amma agartan kanaa jechuudha. Share nu godhaa, share nu godhaa, halkan irraa za'a 6. Galaanni mana manatti seenee hawaasni ba'ee ala jira. Kamanni irra jigee jira jaani, karaa olii kana lubbuun namaatillee dabartee jirti jan. Subhaanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ibsa. Yoo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Yoo yoo. Ayya. Ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kan fuuluu dheedee. Qoy qoy. Halkan irraa za'a 6 hawaasni bahee ala jira. Nama manni irra jigee lubbuu baasee jira jedhan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kun olaal akka agartan kun galaanni jilban nama fudhata jechuudha, mana namaa seenee. Ibsi mee baatirii kana. Maqaan kee? Mana nama sana jiru. Achuma akka kan manaa jiran. Inni sana jala ibsi. Silkitti miti hin ta'u. 31 jira. Share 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 godha. Jazakallahu khairan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ifaan hin jiru, dukkana. Yoo isini dukkanaa illee isin share moolii godha. Du'aayi nu godha. Barakallahu fiikum. Hawaasni bahee ala jira. Qabeenyi namaatis lubbuun namaatis baddee jirti. Rooba hamaa roobe, za'a takkarraa eegalee haga za'a afurii fi walakkaatti roobe. Galaanni gaa amma dukkana malee sila akkanattiif dura isin agarsiisnaa, ijji teetu daawwattee fixuu hin dandeessu galaana asii mul'atu kana jechuudha. Bakkee amma jirru tuni Faras magaalaa, bakka warra Ndashaaw jaaniini, karaa gamasiitiinis Taayiwaanii seenee jira. As Gandaraaree bakka jaamtu tanaas seenee jira. Kobilistoon irra jirra asii. Mee mee ol ibsi dukkaana kana. Ol ibsaa guutakka, ol ibsaa, ol ibsaa. Ustaada. Obsa. Fidi baatirii keessa na guutakka, obsa. Kun olaal akka agartan kana mana kana galaanni afaanis seenee jira. Fidi fidi. Kun olaa qabeenya akkana keessaa baasanii jiranii, jazaakallah. Du'aayii godhaa, du'aayii godhaa, laa kunoo galaanni laa. Es warri Dukkaana keessa. Nola akkuma akka daawwachaa jirtan kana jechuudha. Kunoo laal dukkaana keessa jechuun amma bakki tokko. Kunoo laal dukkaana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laal dilaa jilba kiyya fudhate dukkaana keessa. Kunoo laal dukkaana keessa jirra. Ol ibsee akkasi baatirii sanati. Kunoo laal. Kan mana keessatti hafees akkanatti saaxina abbaa afurii shan wal gubbaa kaa'anii akkana guuranii jiranii. Qabeenya hedduu bade jechuudha, sababa roobaa har'aatiin lubbuun namaatillee tabaddanii jirti karaa olii kanaa. Yoo yoo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Du'aa nuuf godha hawaasa keenya. Share share waliif godha, du'aa nuuf godha. Kunoo qabeenyi mana keessaa gabbees kana fakkaata. Kunoo isiinis. As jala akka jiru laal, bishaan kanarratti guurameeta kan jiru. Wanti galaanni dilaa asittis ni jira waan ta'eef jechuudha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Halkan irraa 6:00 Harargee Baanaa Kombolchaa magaalaa Malkaa Raafuu. Ustaad, hay boo'i jira, eeggadhu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aboo ijoollee xixiqqoo, aboo ijoollee laaladhaa jaan. Dabar yoo waay. Najjo. Share share godhaa, du'aa'ii nuuf godhaa hawaasa keenya. Jazaakallahu khairan. Hawaasni tokko mana hin jiru, hundi isaanii ala ba'anii ala jiranii, isinis waan dandeessaniin nu gargaaraa, share godhaa, du'aa'ii godhuudhaan. Tuni musiibaadha waan taateef share godhuudhaan, du'aa'ii nuuf godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa, nu gargaara. Jazaakallahu khairan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Harargee Bahaanaa Kombolchaa magaalaa Malkaa Raafuuti. Miraaf koo baatirii kana fide guutaa koo. Kunoo kunis mana jireenyaati, mana namaati ilaal, akka amma daawwachaa jirtan kana jechuudha. Baanii ala jiranii, bishaan galaanni mana seenee asiis manaa baafatee jira maatii mana kanaatis, akka daawwattan kana jechuudha. Kunoo maatiin baanii ala jiranii. Tips tips. Ustaanni keenyaas kunoo as jira. Hawaasa isaa gargaaruuf hawaasa isaa gargaaraa jira bee. Share share godhaa, jazaakallahu khairan. Share du'aayii godhuudhaan nu cinaa dhaabbadha. Yaa hawaasa keenya. Ee, rabbuma qabnaa. Rabbi nuu dirmachuu malee waan jennu hin qabnu. Haa, bakka kana eeggatu. Suuta si bultoo. Bu'ee bakka bu'ee ummi. Abshir, gaddis bakka oli. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Harargee Bahaanaa Kombolchaa magaalaa Malkaa Raafuu rooba cimaa halkan 1:00 irraa eegalee roobee dilaa 4:30 dhaabbatee roobee amma dhaabbatee asibsi mee guuta koo. Innaa lillahi, asibsi asibsi asibsi. Inna lillahi. Koklo ha atus irsa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ibsi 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 ibsi. Koklo kana holo hottu. Dhufee dhufee. Asibsi guuta koo. Mana kana asibsi. Mana keessa yaa'u jira kanatti ibsi yooti. Mana keessa dabru jira ha usada. Allahu akbar. Mana keessa dabru jira ha. Kun olaal mana Mana keessa. mana namaa keessatti akkana gayyaa'u jira. Ustaada, achi deebi, ustaada, ustaada, deebi. Amcaa, deebi. Deebi deebi. Ibsi mee jechee. Kunoo mana namaati jechuun maatiin mana kanaa nu guutumattuu manni jiguu bira jira jechuun laala, asiin nyaadhamee jira, kunoo akkuma daawwachaa jirtan kana laa. Manni jiguudhaaf waanuma hin taaneefeef. Manni garuu deemu jira malee. Manni jiguuf waan waa xiqqumaafeef yaa. Manni ka'ee jira, ka'ee jira manni. Subhaanallah, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Awo biitee akkatti jirtu laalaa kunnoo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallahi. Wallahi. Deem. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Deebi. Deebi deebi. Kunoo kunis dukkaana akkuma reefu daawwattan dukkaanni kunis kun ifaan akka ajaa'ibaatti afaanii guutamee jira. Kunoo meeshaa dukkaanaa keessaa yaabachuudhaan Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Meeshaa dukkaanaa keessaa yaabachuudhaan manas jiisuudhaan kunoo horaantii fi ilaali. Asitti asii cimee kottu. Mana keessa gayyaa jira laala si. Ibsi ibsi akkasitti. Asitti taraa takka. Ibsi as taraa takka. Akkanuma karaa Mee kottaa gutakka kottaa ifaa kana ibsi ustaada du'aayii haa godhaniiti itti haasaa tokko. Ifaa kana ibsi ibsaa mee ustaadatti. Kanuma kana malee kun akka yaa rabbi hawaasa kana danda'u. Yaa rabbi yaa rabbi. Bismillah alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam. Hawaasni kun bulchaa arran hajjii hawaasa keenya hawaasni Harargee guutuu akka du'aa'ee gootaniif akka dirmattaniif insha Allah isin dhaammannaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hawaasa gartee arra musiibaan kun mudatte Rabbi nu haa gargaaru. Rabbi ni danda'a wallaahi hawaasa keenya ammuma Rabbi nu haa dirmatuu fi warra galaanaan miidhaan irra dhufe hunda ammuma miidhaan Rabbi jalaa Rabbi haa baasu. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah hawaasa kana Rabbi haa milkeessu hawaasa kana gartee musiibaa irratti buute tan irraa dandamatan Rabbi haa godhu. Hawaasa kana musiibaa irratti buute tan irraa dandamatan Rabbi haa godhu. Rabbi ni danda'a wallaahi hawaasa keenya kana cinaa Rabbi nu haa dhaabbatu. Hawaasa kana Rabbi cinaa nu haa dhaabbatu. Hawaasa kana Rabbi cinaa nu haa dhaabbatu. Bishaan musiibaadha roobni musiibaadha gaaslaa'uu dalagaa Rabbiiti. Dalagaa Rabbi waan godhan hin qabani. Musiibaa irraa tan hawaasa keenya tatti sabbartu Rabbi haa godhu. Hawaasa keenya Rabbi nu haa milkeessu. Hundi Harargee warri jirtan warri Oromiyaa bahaa dhihaa jirtan Itoophiyaa guutuun addunyaan guutuun akka du'aa'ii gootaniif isin dhaammanna. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awo, kota me itu nak kita maati. Haraama toomsa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Harargee baanaa kombolchaa jirra. Akkuma daawwattan san jechuudha hawaasa keenya please share go share du'aa godhuudhaan nu cinaa dhaabbadha. Hawaasni ba'ee ala jira. Halkanirraa sa'a 6 yeroon tuni akka lakkoofsa Itoophiyaati jechuudha. Halkanirraa sa'aatii 6:30dha. Hawaasni tokko mana hin jiru. Rooba cimaa 1:00 halkanirraa eegalee haga 4:30 roobeen lubbuun namaatii fi qabeenya irrallee miidhaan cimaan ga'eeti jira. Ustaanni keenyalleen kun akkuma agartan kana hawaasa isaatitti dirmachuudhaaf qabbana tana keessa kun akkuma agartan kana la bishaan kana keessa deemaa jira ustaanni keenyaas isaafillee Rabbi jazaa isaaf haa kafalu. Share godhuudhaan nu cinaa dhaabbadha hawaasa keenya du'aayii nuuf godha. Baarakallahu fiikum jazaakumullah. Share share du'aayii nuuf godha. Qabanii dura. As deebi as deebi. Shillaa shillaa deebi. Maal haalde? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Godina Harargee Baanaa Kombolchaa magaalaa Malkaa Raafuuti. Allah Allah Allah. Ulee ulee ulee. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hawaasni keenya tokko mana hin jiranii hundi isaanii bahanii waliif dirmachaa jiranii wal cinaa dhaabbachuu jiranii baarakallahu fiikum. Ustaanni keenya kun akkuma agartan kana Asirra deemu. Gitaarra. Kan. Asumarra deemu. Yoo. Asirra deemu. Oo ifaa kana kottu ka ifaa kana ati kottu na jala. Ibsi ifaa sana kasirrastan. Awoo dhiirti. Bakki ammatti deemu jirru kun mana saahiba keenyaati ilaal. Gidaara jala maxxannee deemu jirra jechuudha. Mana obboleessa keenya jabaa tokkootti deemu jirra. Ustaanni keenyaas kunoo na duuba jiranii. Rabbi nu haa baasu nu jalaa lalayya. Laallaa kunoo. Laa. Laa. Gidaara jala maxxannee deemu jirra nuti. Laallaa muka kana laala. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kunoo mooraan bishaaniin guutamuu keessa ni qollafamtee jirti. Subhanallah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ammas Allahu Akbar. Share nuuf godhaa. Du'aayii nuuf godhaa hawaasa keenya. Hawaasni keenya kanaanaa kombolchaa irra hin dandamannee lubbuun namaatii fi qabeenya irrallee miidhaan cimaan ga'ee jira. Du'aayii nuuf godhaa, share godhaa, nu cinaa dhaabbadhaa hawaasa keenya. Allahu Akbar. Kun olaal akka agartan kana galaanni obboleessaa. Mudhii gadiin galaana keessa jira obboleessi. Ni baadhan abshir. Ni jira, dine, dine, dine. Maali? Egaa walumaa seenaa bar dine. Walumaa seenaa mancaa kana eeggadhu. Ustaazi. Ustaaz eeggadhu. Tom, tom, tom. Mancaa. Hai, asiin hangam takka dheertu durumaanuu. Balaan asitti duraan ragatamuu danda'u. Eessatti buuti beektaa? Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Aboo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ayizoo. Ayizoo, ayizoo. Kunoo Allahu Akbar. Akbar. Ustaanni keenya akka agartan kanatti kunoo galaana keessa jira. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Itti ibsame kunoo laal ustaanni keenya ni agartanii. Hawaasa keenya du'aa nuuf godhaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hawaasni keenya kanaanaa kombolcha har'a miidhaa cimaatu irra ga'ee jira. Sababa balaa lolaatiin jechuudha. Qabeenyi kun olaal qe'ee namaa keessa akkuma agartan kan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kottooti kayifaa kun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Osaamaa naa baadhatuun jee. Ni baadhan, ni baadhan. Kan ni jedhu gabbaa kana sayi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Haya, mee waan qorqorroo gubbaa haa fiti. Gubbaa haa fiti gama gubbaatiin haa fiti. Yaa hawaasa keenya du'aa nuuf godhaa, share nuuf godhaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Takka takka akkuma takka. Ibsaa, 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 ifaa kana ibsaa isin. Yawwa. Tuumi qoy nuuf fudha qoy. Ustaazii naaf fudha. Ustaaz eeggadhuti. Ustaaz akkasii miti. Eeggadhu ustaazati. Ustaaz Fidi ifaa kana itti gaddisi. Ustaazni keenyaas. Ustaanni keenya akka agartan kanatti kunoo mana saahiba keenyaa ka galaanni seene dirmannee qabeenya isaa miidhaa jalaa baraaraafii jiranii. Rabbi jazaa haa kafalaniif Rabbi jazaa haa kafaluuf ustaada keenya. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Nama lama taa'u. Nama lama taa'u. Mee fakkeen. Obboleeyyan keessan irra share nuuf godhame. Jazaakallahu khairan. Malaayikaan Rabbi du'aa isiniif haa gootu, du'aa nuuf godha obboleeyyan. ወደ ውጭ ይሂድ፣ እዛ ቤት መልካም ሲያ deemtu. Bishaan idaamu jira harka sab jaa. Bishaan idaamu jira jaanii. Jiitu kana qorqorruma kana irra darbi laani goggooji. Tanaa miti kana san goggooji. Tanoo sultaan kana. Goggooji kana tanan. አይዞ share nuuf godha obboleeyyan. Baarakallahu fiikum. Rabbi khayrii addunyaa akhiraa walitti isiniif haa qabu. Du'aayii nuuf godha. Malaayikaan rahmaan du'aayii isiniif haa gootu. Hawaasni keenya sababa balaa lolaatiin hedduu miidhamee jira irra. አይዞ ኡስታዝ። Ustaanni keenya kun haala agartan kanaanii qabeenya obboleeyyan keenyaa ka sababa balaa lolaatiin miidhaan irra ga'e baraaraafii jiranii isaafillee du'aa nu godha. Baarakallahu fiikum. Ulaa ibsiif, ulaa ibsiif. Ustaaz, eeggadhu, bakka tana hallayyaa jiraami. Manila kabarata. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Manni kun hojii buu bira jira akka agartan kana. Laal hawaasa keenya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ol ibsi laal mana keessa jechuudha kun. Kunoo laal manni, laal jalli akka agartan kanatti wanta ta'ee jira. Galaana guddaa jira jechuudha qe'ee tana keessa. يا سبحان الله، يا سبحان الله، يا رب، يا رب، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. Amiin, amiin. يا رب، يا رب، يا رب، أعوذ يا رب يا واسع نادر مد، يا رب يا واسع نادر مد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Allaka. በቃችሁ። Boraatii baafna. Boraatiin adeemu. በቃ ተው ተው እስኪ ተው። እያደረግኩ ነው። Maaltu hafe? Maamsa. Oo, bilbila kana qabi ustaaza takka. Biti silkii dhiyeessuu isaa. Kannii foonoo isaafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Laal kun hawaasa keenya akka agartalla. Muddii gadiin akka jirru galaana keessa jirra. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Yoo boontu aji. Waa waliin ba'a. Yoo. Siin dabarsaa. Kottu. Bootu. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hawaasni keenya du'aa nuuf godha, share waliif godha. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Deebi'a. Deebi'a, deebi'a. Allahu Akbar. Subhanallah. Du'aa nuuf godha hawaasni keenya.